riqicha ragaawama riqicha adwaa isa finfinnee jiru namni seenaa yoo deebsis lafti seenaan awwaalu eenyu sarracee akka xaaliyaanii unkuree eenyu paastaan gowwome eenyu buphaan gowwome akka biyya gurguree har'an falmee sirreessa seenaa karaarraa maqee kara deemtuuni wajji waa'ee gootaa haasofna kara deemtuuni wajji waa'ee gootaa haasofna riqicha ragaawama riqicha adwaa isa finfinnee jiru namni seenaa yoo dabsis lafti seenaan jijjiiru eenyu sarracee akka xaaliyaanii unkuree eenyu paastaan gowwome eenyu buphaan gowwome akka biyya gurguree har'an falmee sirreessa seenaa karaarraa maqee kara deemtuuni wajji garmaamu tola foonaa dhaqu adwaa jechuun nuuf hacaalu foonaa dhaqu isatu nutti hime waa'ee adwaa kara deemtuuni wajji dubartoonni 12 of ajjeesaniiru jedhan maal ta'ani jennaan raachuun online irraa badee koy dubartoonni qofa maaliif du'u raachuun tiriidantii Oromooti malee tiriidantii dubartootaa miti maalidha ummanni gaafii gaafachaa jira ayaan immoo qaaraa kennetti jeneraal ko ayaan immoo maalan jedheeni ay dubartoonni sis libbii qabu malee dhiironnis tasa kaayyaa jiru naaf kootii nan jedhe dubartoonni 13 of ajjeesaniiru barakinaa moo maal dhuganedhan maalidha raachuu ati ani tiriidantii Oromooti ette malee tiriidantii dubartootaatu ette maaliif tirii dubartoonni qofa of ajjeesu naan jennaan ay dubartoonni sis libbii qabu akka dhiirotaan danda'anii dafanii tussaanii hossanuun jedheeni garmaamu tola dhiironni of ajjeesaa malee maalidha inde makaanan balleessina raachuun tiriidantii dubartootaati malee tiriidantii Oromoo miti na jechisiisaa jirti dhiironni of ajjeesaa malee yoo barakinaan isin dabbare shuguxiin jira of ajjeesaa naaf kootii garmaamu tola isti warrine raachuu ko ogo foonaa dhaga leenca keenya wayyaa shuuko ashanaafii ko raachuu ko baga nagaan galte baga nagaanne hin ajjeesu naatin aroof ajjeesaa foonaa asta qoraa jirtu foonaa dhaga raachuu ani tiriidantii Oromooti jettee sakkastee dubartootumatti naaf kootii keetiin of ajjeesaa jiru ati tiriidantii dubartootaati naan jechaa jira ummanni dhiironni maaf of hin ajjeestanii nanasta qorina hin ajjeessinedha Iyesus miqanya ammati jiraatee maal taqqabtoota of ajjeestee qaba anaaf raachiyee sanyii nama raachiyee uddee garmaamu tola ammati hin ajjeessina akkuma nama qubna gara hojjetu ammati jiraatee maal taqqabta lakki raachuu zeeddoo tagiree abbaate waan naasiraas fassaamii ko raachuu naati naali afaan qabi annama duufin qabu sori maali asino zinnanyaaw sanaafis hin duutu hin sofiin isaafillee hin duutu maali profaayiliyyuu 10 jijjiirtanitti moo naa jirtaa bro si jira zeeddoo ko mangisti waan naasiraas fassaamii kiyya mucaa safaraa obboleessaan gafaa garmaamu tola foonaa dhaga garmaamu tola riqicha adwaa isa finfinnee jiru namni seenaa yoo dabses lafti seenaan jijjiiru eenyu sarracee akka xaaliyaanii unkuree eenyu paastaan gowwome eenyu buphaan gowwome akka biyya gurguree har'an falmee sirreessa seenaa karaarraa maqee kara deemtuuni wajji waa'ee gootaa haasofna waa'ee raachuu haasofna kara deemtuuni wajji waa'ee gootaa haasofna waa'ee raachuu haasofna raachuu ko goota Duubaay keessa deemee burjii kalifaa Oromoof deebise
Raachuu goota boolee keessatti asaambusaa nyaachaa uummata isaaf qabsaa'e. Kara deemtuun wajji waa'ee raachuu haasofnaa garmaamu tolu. Foonaa dhaqu. Raachuu keessan. Sareedha tokko naatiin antaraasu saree. Maal arrabsita? Kara deemtuun wajji. Budaa dara kuno nyaatee tolte. Naati xonqolaan na tojjete sareettee na arrabsite. Na nyaatee tolte naati. Anaa keetti uyi giftii koba Yesuus isheen kun goddaamteetti. Garmaamu tola foonaa dhaqu. Obboleessa welcome abdii mangisti income twisti kan nyaattu tibsi garmaamu tola. Baga nagaan dhufte raachuu kee isinii dhufeera raachuun keessan tiriidantiin keessan mucaan keessan isa siin dammaa fannaniin guddistan mucaa keessan ishee qabbattuu juusii malee bishaan hin dhugne amma bartee kaadda guddatte teetta hin sakkarreemmo raachuu keessan baay'ee siyaanni raachiyee I know aizo shamma dhufeera bakka amma sinii dhufeera foonaa dhaqu raachuu ko oko eeyyee keenya qaalii namaa jabaadhu dirqama leenca kenna oko weeliste fiqirii keessan sakkarteettedha tokko naati saaksii bakka maali asiinoo saaskiidha raachuun tiriidantii Oromoo miti mucaa keessan isa siin dammaa fannaniin guddistan foon haadha qabu abasuuda amboo qoraasuma dhiiraa raachuu choloonii Oromoo tokko hin gadda dhufeetu na argee ittuman tole masalee yeroo jalqabaaf dhufe na argeetu ittuman tole masalee raachuu buskuutii haadha kee garmaamu tola baddaa loomiin Oromaa gaangeen hin dhalte jedhanii kan jiruuf barri darbee kan du'e taduu dhiite jedhanii seenaa heenya gunoonnu malee orminiin immoo ni du'a malee maaloo geeshee duutee seenaan duuteen baddu yaraachuu ko boojiyaa ko dhaloonni si faarsa jedhanii maaloo raachuu qimami foon haadha ko qeerrooloo ko basgaabeer mi'ootiin si tolcha haadhoo ko takataata'ee yeroo sadii na arrabsite haadhoo ko yeroo sadii takataata'ee tiriidantii Oromoo yeroo sadii takataata'ee isayyuu afaan Oromootiin na arrabsite haadhoo ko otollee Amaariffaan na arrabsite bakka jaradha jedheen sii darba yeroo sadii takataata'ee na arrabsite jenna mi'ootii si haxaxa'e otoo Oromoo ta'ee maaf otoo Oromoo ta'ee maaliif biyya gurgura otoo Oromoo ta'ee maaliif raachuu arrabsa otoo Oromoo taate maaf raachuu arrabsita naatiin tiriidantii Oromoo arrabsita ati eenyuun garmaamu tola anta foggaarii Itoophiyaa qimamnaan jedhe amma tokko Itoophiyaa qimamiidha baranii cirraashi Oromoo irraa darbee Itoophiyaa qimam ta'an jira bara maaf na arrabsitaa dhooko arkoedha makiinaati yaani waan biraati yense garmaamu tola guys double tap godha sharing jiru foon haadha ko share gochaan jirtan VPN fayyadama VPN ko ummata Bujumburaaf Burundiidhaaf live ko geessaa jira hundumti keessan copy link godha share godha namaaf ambulaansiitu iyyaa ambulaansi ani immoo namatti iyya jedheen sodaadhe bara ilma sanyii mooti garmaamu tola eebbifamee haadhoo ko Yesuus diras fikiriin keessan naan gabaa jira guys hundumti keessan nama kudhaniif share copy link Nani is in the building raachii akkam jirta ani fikirii keessan kunoo jammartanimmoo raachuu maaluma taatee machooftan ante naati raachuun eddee yoomii maxatti dhugde